راديو والرونجيلاتي. ريديون والرونجيلا تقوم مولدوتي رومو والرونجيلا أوروبا تنقباي توربانيت سياتوكو ويا سنبدرا أجفتوت بيوتي غانف أفريكاف نان نو ساتيف أكلا كوبس ساتي توبيات غلغل ساتي كل ألما هم ساتي كل ألما فلقات دمبالي غبابا كيلو هيدزي كما كل شانيف إبا شانيف كل شان يوكانس متر باندي كل أساقل رت أجفتوت كباف قدو غليس أوروبا تفمو أكلا كوبس ساتي قدو غليس أوروبا غلغل ساتي ديكتامي توكو هم ساتي ديكتامي توكو فلقات دمبالي قدو غليسا كيلو هيدزي كما توكوف إبا ساديف شانتامي شان رت كان سنككب تمساس ونجيلاتي كون راديو ورونجيلاتي يرو يرو تزنغا كانت قرصة فوداني بفاين نيويرو تونسا كان عندي كان يبرد عبنا مالك وجنو ما يارد قرصة فوداني بفاين سنغا كان الرو لغدي دسا كان الرس عدسا كان الرس قوسا كان الرات آني sangang kuni dallake nyake sati cercin nakama moko bagawat injaba ne chada amanti kanatti sagale waqayotti sangang kun dallake sati kormi is awjrate nan dalla kormaki korma dalla korma sa e kana basani gurgur sa korma sambata ida mu tawsati korma sambata ida ma baye jalalalu aniga warikotu makana kormi sun dallake jiru sani yundoni obolistiko samakaba me amaindwe wagatis abenko fa benko sindwani kopi duga bomsa harra kesati isa sinifiatu radan kontore sinagifachise harkafone atamjirtu jallatam totaf kabajam tota agifatto takenya radio no ronge la harras sagantashe garagara kabatte kuno fundra kesajirti iddo garagara fagof diote sane saganta kenya kan hordo fa kan jirtan hundumaf nagan waqayyo sinifataun jeda qopessa saganta kana anarob samakoti akuma sinan malage san saganta kenya rake satti qopi dugabainsa qabna dugabainsa she harra kanno fedesitu biya australia magala perth rati oboleti kenya marke ufera sobre jedamti margen dem sakarade raf wabay jirenya kesatti gargar sawakayu she gargaref cisisu wakay she cisise haranotimti akasuma motor ballaman darbanif jirenya yosef ratte hundawdan barsisa sagale wakayu tin kanu tajajila jiru abules kenya asafa malka wakjira haras barums hara qabate diatera matadrain barums sahara tajajila bolna kesaida haras jirenya yosef ratundaye dergakku tarati tiyefate ega jallatam totaf kabajam totala gefato takenya hangat umrasaganta kenya takopsan olentor tani snafera farfanna tanu kanan gara erga sagelewa kanu solo manu faru poco teseni sirato bgaten ani kanke ta ensi bula mijatez yo mijachu batem wa male fatelu poco Simmale ojrachun dandesu ala kondame nailale wano eso ferna gannatesu ammayu munna vedibo ako sudebu inka bumila mabirso ako sitanu leto ammayu munna vedibo ako sudebu inka bumila mabirso arkago sitano le kaba nagano wa kayo wa kajrata isini fatau doctor radio warongela akam jirt faya ke sanyo ta adunya gara gara ke sate sani kara facebook youtube sound cloud akasmos radio rawar hordo vajirtan akam jirt faya ke sani kuna safa malkawa kajrati harra barum sawai jirenye yosef raditi yefatu kuta sadafa dan debne waler ginera arasa gale waqayyo kessa kanan dubbisu sero mama boqonna afurtama lakkofsa shani kase haga lakkofsa sadditi sajiru ergan dubbise bodati garabarum sagenya tidabarra gafto kalkan egdun worra moti gibtif dugati esani egdu worra buddena tolchanis abjo abjotan
Abjoon isaan lamaanuu mana hidhaa keessa utuu jiranii mataatti abjootan kun hiika adda addaa qaba ture. Yoosef ganama isaan bira dhufee yeroo isaan ilaaletti fuula badanii isaaniin arge. Inni kana irratti hojjettoota mootii warra gurguddoota isaa wajjin mana gooftaa isaatti eegamaa jiraniin har'a maaliif nyaara guurtan jedhee isaan gaafate. Isaan immoo deebisanii nuyi abjoo'annee namni nuuf hiiku dhibee jedhaniin. Abjoo'anneetu namni nuuf hiiku dhibee jedhani. Waaqayyoo immoo nama qopheessee ragaa. Yommuu Yoosef deebisee abjuu waaqayyootu hiikaatii isinanatti himadhaa jedhe. Yaa waaqayyo gooftaa maccaasi galateeffannaa galanni fulfinni bara baraan siif haa ta'u. Guyyaa har'aa waan nu geesseef maqaan kee haa ulfaatu. Sagalee kee kan wajjiniin barannuuf yeroo waan nuuf laattee fulfinni siif haa ta'u. Anaaf obboloota koo lafa nuun jirrutti nuti dubbadhu nu barsiis maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Irra deebiseen baga nagaadhaan dhuftan isiniin jedha. Torbee lamaan darbe keessatti waa'ee Yoosef irratti haasa'aa turre torbee jalqabaa waa'ee waaqayyoo nama xinnoo kanaaf mul'ata kennuu isaa argine torbee isa darbe immoo torban har'aa jechuudha kan nuni ilaalle afeerraa du'a of keessaa qaburraati baqadhu eeggadhu afeerraa du'a of keessaa qabu kan jedhudha. Afeerraan suni haati manaa mootii akka isheen Yoosefiin barbaaddee turte argina waaqayyoo garuu ija jabina. Humna waan isaaf ta'eef Yoosef dhiisee kan inni baqate argina jechuudha. Har'a immoo kan nuni ilaallu sababiin afeerraa du'a of keessaa qabu sana baqatee fi rakkina isarra bu'ee rakkina isa argate yookiin rakkina isarra ga'e argina jechuudha. Rakkoon isarra ga'e maalidha? Gaafa inni afeerraa sana dhiisee baqatuuti mootiitti himanii maqaa balleessaniitu mana hidhaa keessa buusan jechuudha. Mana hidhaa boolla keessatti hidhame jechuudha. Har'a mata duree lallaba kootii. Maal kan jedhuudha sinitti fakkaate tajaajila boolla keessaa kan jedhuudha jechuudha. Tajaajila boolla keessaa tajaajilli waltajjii irratti duwwaa miti. Tajaajilli kan inni gaggeeffamu mana mootummaa duwwaa keessatti miti. Tajaajilli televizyiinii duwwaa irratti miti. Yookiin immoo akka reediyoo irratti haasawu kana reediyoo irratti duwwaa miti. Yookiin immoo tajaajilli iddoo mijataa namatti tolu feesbuukii irratti duwwaa miti. Bakka garaagaraatti barreessu duwwaa miti. Boolla keessattis ni tajaajilama jechuudha. Yoosef torbee har'aa yoo argine irra ta'ee yaadattu yoo ta'ee fi wanti hundumtuu haalli mijatee fi mootiin baay'ee isa jaallatee taasaa garaagaraa mana isaa keessa jiru itti kenne jechuudha. Garuu sababii maqaa sobaan hadheeffamee fi har'a immoo boolla keessa buufamu isaa argina jechuudha. Garuu boolla keessa jiraate tajaajila isaa dhaabee ramoo hin dhaabne itti fufe jechuudha. Kanaaf achi keessatti mana hidhaa yeroo inni dhaqu waaqayyo wanta isaa wajjiniin jiruuf jedha. Ilaa kana qabadha. Waaqayyo wanta isaa wajjiniin jiruu fi ajajjuun mana hidhaa suni Yoosefiin baay'ee jaallate jaallachuu irra darbee immoo waan hundumaayyuu harka isaatti kenneedha. Mana mootii keessattis jaallatamaadha Yoosefii boolla keessattis jaallatamaadha. Waaqayyo jaalala nuufa kennu. Waaqayyo nu wajjiniin haa ta'u malee mana mootummaa keessattis mana hidhaa keessattis hin jaallatamna jechuudha. Yesuus Kiristoos favorii isaa yookiin immoo jaalala isaa gaafa nuuf kennu waan ta'uudha jechuudha kun. As keessatti kan nuun arginu Yoosef achitti dhaqee waan hundumtuu akka inni harka isaatti kenname hoogganaa mana hidhaas akka inni ta'e argina jechuudha. Egaati kana keessaati kanan isin yaadachiisu barbaadu tajaajilli akka hin jalqaba dubbadhe iddoo mijataa dhowwatatu hin taane mana hidhaa keessatti hin ta'a. Miseenaa tokkoon isin itti hima haati warra luba guddinaa tumsaa tsaayii tolosaa booruu jedhamti kan isheen itti dhalatte naannoo naqamteettidha. Haadhaaf abbaa ishee ijoollummaatti irraa du'anii warra misiyooniitu ishee guddise isa booda akka isheenii. Naqamteetti luba guddinaatumsaa wajjin wal baranii gaa'ela dhaabbatanii ijoollee horan argina. Bara guddinaatumsaa mana hidhaa galee achumaan ajjeefame sana isheenis immoo qabamtee guddinaan lafanni jiru beettaa fi diwaan garaagaraa hidhamtee waggaa 10 mana hidhaatti dabarsite haati warra luba guddinaatumsaa jechuudha adde sa'aayii tolosaa. Waggaa 10 mana hidhaatti dabarsite kana keessatti caljettee hin teenye yooma reebamtee qaamni ishee caccabee miidhamte iyyuu wangeela dhoksitee achi keessa galchitee wangeela lallabaa turte namootatti dhugaa ba'aa turte namootaaf kadhachaa turte namoota jajjabeessaa turte hojii harkaa garaagaraa hojjetteetu alatti ergitee achimmoo ittiin fandireezingiin ta'emmoo ittiin waldaa kiristiyaanaa tajaajilaa turte jechuudha. Eessa teesse? Mana hidhaa keessa teessee waggaa 10 kana guutuu mana hidhaa keessa teessee wangeela tajaajilaa namoota jajjabeessaa turte jechuudha. Isarratti dabalee akka gorsituutti namoota baay'eef akka paasterii taate jechuudha achi keessatti hojjetaa turte jechuudha. Namni bara
Kristos amanuun bara ulfaataa ture sana keessatti dhoksitee mataashee gadi qabattee namoota baay'ee jajjabeessu namoota baay'eef haadha taate jechuudha. Maamma tsahaayii ittiin jedhu turan yookiin immoo haadha keenya tsahaayii jedhamaa turte jechuudha. Haadha namoota baay'eef taate eessatti iddoo iji namaa isheen argine mana hidhaa sana keessatti gaafa isheen mana hidhaa keessaati baate nama baay'eetu bo'e nama baay'eetu duukaa gadde. Sana duwwaa miti sababii namoonni garaa garaa ishee gargaaraniif nyaati karaa ishee dhufu wanti garaa garaa karaa ishee dhufu nama baay'eef eebba ta'aa ture jechuudha. Mana hidhaa keessatti tajaajiluunis jira jechuudha. Yoosef egaa mana hidhaa kana keessatti nama abjuu nu hiiku dhabne gaafa isaan jedhanitti abjuu isaanii hiikaa ture jechuudha. Yoosef silumayyuu abbaa abjuuti miti abbaa abjuudhaan itti qoosanii abjuu ateetu manaa ba'ee abjuu isaatu isa riisisaa jira abjuu isaatu gara biyya Gibxii isa fide abjuu isaatu mana mootummaa keessa isa galchee abjuu isaatu hojii isa hojjechiise achirratti darbee immoo abjuu isaaf jedheetu afeerraa bareedaa sana baqatee deeme abjuu isaaf jedheetu mana hidhaa keessa bu'ee amma mana hidhaa keessatti immoo namoota abjuutanii rakkatan argee abjuu hiikaa jira jechuudha. Abjuu namaa hiikuun kuni gara abjuu keenya hiikuutti nu adeemsisa. Ilaana hubadhaa dhaggeeffadhaa. Warra abjuu qabaniif abjuu hiikuun warra rakkina qaban rakkina keessaa baasuun nuunis rakkina keessaa nu baasa. Warra bitaatti galee gargaaruun nus akka nuun gargaaramnu nu godha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Addana keessatti dhaqee namoota lama isaa wajjiniin hidhamaniif abjuu hiike jechuudha. Abjuu sana yeroo hiiku immoo abjuun sun akkuma inni jedhetti raawwata jechuudha. Guyyaa sadii keessatti isa tokkoon ol baatee iddoo keetti deebita. Mana hidhaa keessaati jedhee kan biraadhaan immoo guyyaa sadii keessatti mana hidhaa keessaa ol baatee fannifamta jedhee wanti sun akkuma jirutti hawwata jechuudha. Garuu maal godhee addana keessatti namni hibirtichi kuni yookiin immoo namni Israa'el kuni yakka koo malee hidhamee hin jira na yaadadhu immoo jedhee dubbate. Dhaqee namicha achumaan isa irraanfate. Baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee nama gaddisiisa. Yeroo tokko tokko iddoo rakkinaatti waan nama ooltanii rakkina keetti iddoo dhoksaa iddoo suuqa iddoo lafa onaa keessatti nama gargaartanii namni gaafa haalli mijatee fi ol bahu nama dagachuu danda'a. Ilaa obboloota waan isin gaafa warri dhagaa jirtan ilaa kan tarii namni tokko lafa onaa keetti iddoo dhoksaatti si wajjiniin rakkatee namatti dagatte jira ta'innaan yaadadhu obboleessa ko yaadadhu obboleettii ko. Yaadadhu nama waasii godhee nama akka Yoosef mana hidhaa keessatti si gargaaree lafati nama hin qabnetti si gargaaree abjuu kee yerooti wallaaltee rakkattitti abjuu kee siikee atimmoo abjuun keessuun fiixaansiif ba'ee jireenya gaarii haala mijataatti Waaqayyo si baasee nama iddoo dhoksaatti si gargaare sana hin dagatin galata Waaqayyoon nyaatin akkas ture jechuudha. Yoosef abjuu hiika jechuudha tajaajila isaa lafa onaa keessatti. Tajaajila isaa iddoo dukkanaa keessatti tajaajilaa ture jechuudha. Namoota kabiraa seenaa keessaa nama kabiraa kan isinii kaasu baay'eetu jira. Namicha biyya Jarmanii tokko Oskaar Shindler nam jedhamu yeroo Hitler warra jiwushootaa miiliyoona 6 fixe sana keessa namni kun nama sooressadha nama qabeenya gaarii qabudha nama industirii warshaa nama qabudha jechuudha. Dhokseetu warra juushii baay'ee du'a oolcha jechuudha. Gara nama 1200 du'a oolcha jechuudha. Ofiisaati naazii Jarmanii mootummaa Jarmanii sana ajjiin hojjeta garuu dhoksee nama baay'ee du'a oolche. Kabiraan dubartii biyya Ameerikaa Harriet Tubman jedhamtu tokkotu jirti. Dubartiin kun ofiisheef garbadhaa gurraattiidha rakkattee jiraatti garuu lafa jala dhoksiteetu. Saawuzerni isteetiiti lafa jarri bilisummaa hin qabneeti gara kaabaatti lafa bilisummaan jirutti maatii 70 ol akka isheen baafteti argina seenaa keessatti jechuudha. Dhoksitee halkan lafa jalaa deemsifteetu jechuudha. Iddoo namni hin arginetti, iddoo namni harka walitti ishee hin rukunneetti, iddoo namni isheen ajaa'ibsiifannetti tajaajilaa turte jechuudha. Seenaan dubartii kanaa har'a yaadatamee dhiyootti birrii Ameerikaa doolaarii abbaa 20 irratti fuula isheetu bahuuf deemaa jira jechuudha. Dhoksitee tajaajilte namni tokko iyyuu isheen beeku har'a garuu tajaajilichi hin beekamu jechuudha. Gaaffiin isin gaafachuu barbaada ofii keenyas akka gaafannu barbaada. Yaa obboloo tokko tajaajilli lafa muuziqaan jirutti duwwaadhaa? Tajaajilli lafa montaarboo gurguddaan jirutti duwwaadhaa? Tajaajilli lafa haalli mijatti duwwaattidhaa? Tajaajilli lafa namni harka walitti nu rukutu duwwaattidhaa? Tajaajilli lafatti namni ishoo hin toshite obboleessa obboleettii ishoo akka kana maleessaati nama waaqayyoo lafa namni jedhee namni nu appirisheet nu godhu yookiin nu ajaa'ibsiifatutti duwwaadhaa tajaajilli? Waa gargaaru Waaqayyo. Yoosef mana mootummaa keessatti duwwaa tajaajile miti. Boolla keessatti si dhaqee tajaajile. Waaqayyootu isaa wajjin hin jiramoo? Tajaajila keessan keessatti yoo namni kireediitii isiniin kennu ta'e, yoo namni beekamtummaa isin dhoowwate maal gootu?
Yoosefin dhaqee yaadanne namichi. Amma gaafa mootiin abjuu argee rakkatutti, amma rakkinasa gaafa ofiisaa rakkatee sana dhaqee argutti namichi hin yaadanne Yoosefin kan isin ajaa'ibu. Amma dhaqee abjuun abju'atamee bitaa namatti galee biyya Gibxii keessaa namni hiiku dhibee bitaa isaanitti galee rakkatanitti Yoosefin hin yaadanne. Yooseftu nagara gaarii abjuu koo hiikee nana dana keessaa baase ba'e animmoo dhaqeen Yoosefin dana keessaa baase hin jenne. Kireediitii waan tokko iyyuu hin qabu. Ulfina waan tokko iyyuu ittiin arganne ture jechuudha Yoosef. Yeroo dheeraadhaaf dhaqeetu isa dagate macaafa qulqulluu kana yoo dubbiftan boqonnaa 40 gara dhumaa irratti jechuudha. Waaqayyo nu gargaaru. Tajaajila boolla keessaa tajaajila iddoo namni tokko nama hin argineetti akka lubaa akka haadha warraa luba guddinaatumsaa fi manadhaa keessatti tajaajilu nama baay'eetu jira kan boolla keessa taa'anii tajaajilan kan lafa namni isaanii hin argineetti tajaajilan kan namaa kadhatan kan mataa isaanii gadi qabanii mana isaanii keessatti namaa kadhatan kan yeroo namoonni gurguddaa waltajjiirra tajaajilan dukkana keessa taa'anii isaaniif kadhatan lafa namni isaanii hin argineetti jechuudha. Bara kana keessa namni tajaajila isaa paablisaayiz gochuudhaaf hojjeta mitiire akka nama biratti beekamuuf hojjeta mitiire namni argee fi shoobboleessa koo shoobboleettii koo dinqii goote waan guddaa goote akka ittiin jedhamu barbaada mitiire. Yeroo tokko tokko namni nuun beeku tajaajila keenya fakkeenyaafi qindeessa amti reediyoo warra wangeelaa amma roobsan makkoo si'a baay'ee hojii reediyoo kana qofaasaa taa'ee jireenya isaarraati yeroo kutee taa'ee hojjeta namni gaaf tokko shoo roobsan koo jedheen harka walitti isaa rukutu iyyuu hin jiru beekaan sababiin ta'eef itti siqee kana gochaa jirta jabaadduu yeroo keelaa balleessi ta'e namni isa qaxaree namni isaa kaffalaa jiru iyyuu hin jiru jaalala waaqayyoof jedheetu yeroo hundumaa hojjeta istiidiyoo isaa keessa lixa yeroo hundumaa nama dubbisee kottu haasa'e jedhee maal jedhee bilbilee rakkatee maal godhee nama fida jechuudha akkamitti akka wanti hojjetamu wanti baay'een dhufu hin beennu ta'anuun. Bara kana keessa garuu baay'een keenya dhaloota kireeditii barbaadudha dhaloonni kun dhaloota beekamtummaa barbaadudha dhaloota ija barbaadudha dhaloota harka walitti rukutamuu akka namni harka walitti isaa rukutu barbaadudha. Yoosef garuu boolla keessatti tajaajilutti fufe mee gaaffii isa dhumaan isin gaafadhee xumurame yoo waaqayyo iddoo dhokataatti gadi nu buuse waaqayyo jiniin hin turraa? Yoo waaqayyo iddoo namni nun arginitti gadi nu buuse waaqayyo jiniin turraa? Nama shaniin tajaajillaa? Nama lamaan tajaajillaa? Nama tokkoon tajaajillaa? Yoo bara kana keessa tajaajiltooti keenya birrii gurguddaa gaafatu amantoota kiruusadii lafa dhaqanitti jedhan birrii gurguddaa lafa birriin hin jirre lafa saawwan siistemiin qindaatee hin jirre lafa haalli miidhagaan hin jirre namni dhaqee nama tajaajiluu iyyuu hin barbaadu. Lafa onaa keessatti yoo affeeramne dhannee tajaajiluu hin dandeenya laata waaqayyo nu gargaaru. Tajaajila keenya kanaaf immoo yoo namni harka walitti nuu dha'uu dhiise itti fufuu dandeenya laata waaqayyo nu gargaaru. Ilaamee kan nama jaayibu. Namoonni tokko tokko mana hidhaa keessatti dhaqanii waaqayyoon argan dukkana keessatti dhaqanii waaqayyoon arganii ba'an achitti waaqayyo wajjin walitti siqanii ba'an warri kaan immoo iddoo dukkanaa kana keessatti dhaqanii waaqayyoon gatan yoo iddoo dukkanaatti gadi bu'uun jiraata tajaajila keenyatti fufna yoo maqaabadiin dhufe tajaajila keenyatti fufna waaqayyo nu gargaaru yoo namni harka walitti nu dha'u jiraachuu baate tajaajila keenyatti fufna waaqayyo nu gargaaru. Gooftaa Yesuus illee du'eetu du'a mo'ee ka'e miti dhaqee isaanitti lallabeera warra iddoo lafa jalaa jiranitti lallabe jedha wangeelli. Tajaajilli boolla keessattis jira obboloota ko tajaajilli lafa namni nama yaadannettis jira obboloota ko tajaajilli lafa namni nama ilaallettis jira obboloota ko tajaajilli lafa namni harka walitti namaa rukunnettis jira obboloota ko. Yaa obboloota ko warri asirraa na dhaga'aa jirtan amma iddoo garaagaraa haara rakkisaa keessa jirtanii waaqayyo isin argaa jira tajaajila keessan iddoo dhokataa keessa jiru sana waaqayyo argaa jira isa namni beekee siin safarre siin lakkoofne sana waaqayyo argaa jira kanaafi waaqayyoon irratti hin gungumin akka Yoosef waaqayyoon abdiidhaan eegi tajaajila kennati lafa jalatti dhoksite iddoo ukkaanfamaata tajaajiltu suni gaaf tokko fuula mootii duratti immoo ol ba'a mootii biyya lafaa duratti ol ba'u baate mootii isa waaqarraa Yesuus Kiristoos fuuldura. Ol ba'a jechuudha kanaaf haa jabaannu tajaajilli waltajjii irratti iddoo mijataa iddoo walqixxaata duwwaatti miti fuula kiristoos durattis gadi qabanii dhoksanii tajaajiluun jira jechuudha waaqayyo isin haa eebbisu torbee dhufu immoo barumsa kana fakkaatuun wal arginaa gooftaan isin haa eebbisu nagaa waaqayyoon naaf tura. Waa malee fatta lubbuun koo siin malee hoo jiraachuun dandeessu haala koo damee naa ilaali waanoo eessoo firra ganna teessisu ammayyuu kun lafa deemu
kun reediyoo warra wangeelaati sagantaan keenyaa itti fufama. Meetirbaandii 19 yookaan immoo kiiloheertzii 15515 irratti guyyaa san badduraa galgala sa'aatii 12 amma sa'aatii 12:30 akkaatti kan isinii darbu tamsaasa kana YouTube irratti, SoundCloud irratti, karaa Facebook akkasumas immoo karaa websaayitii keenyaa hordofuu dandeessu. Websaayitiin keenyaa maqaan isaa www.uoece.org jedhama. Irraanis ni deebi'a. www.uoece.org jedhama. Dhaggeeffattootni keenyaa biyya Ameerikaa immoo itti dabalaan lakkoofsa bilbilaa 518-7727-72 irratti tola bilbiluudhaan akkasuma nu dhaggeeffachuu akka dandeessan isin yaadachiisa. Feesbuukii irra jirraa laayikii nu tolchaa, YouTubeef saawund kilaawud irras jirraa sabiskiraayib gochuudhaan karaa isinitti tole nu hordofuu dandeessu. Jaalatamtootaaf kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya ammoo dabareen kan dhuga ba'umsaati. Akkuman jalqabarratti isin beeksisee dhuga ba'insa ishee har'a kan ofirtu obboleettii keenyaa Margee Dhufeeraa Soobirii. Margeen jalqabarratti ofii ishee obbeessisuudhaan dhuga ba'insa ishee nu jalqabdi. Egaa ammas hanga xumura sagantaa keenyaatti nu wajjiniin turaan jedha qopheessaan sagantaa kanaan Roobsan Makkooti. Marge baganagaan dhufte gara reediyoo warra wangeelaatti. Baganagaan na eddan. Mee dhaloota kee irraa jalqabne akkam akka ture jireenya maatii kee keessaa mee isa nutti miiti akka itti jalqabnu maqaama kee irraa nuu jalqabi. Tolee baay'ee guddaa galatooma reediyoo warra wangeelaa baay'ee galatooma waaqayyoo sinaa eebbisuun jedhanis karaa kootiini. Arraa akka kanatti naaf yeroo keessaniif guddaa guddaa gooftaan sinaa eebbisu anis baay'ee hawwiif gammachuun qaba. Miidiyaa keessan irratti isin wajjin gaaffii akkasii carraa akkasii argadhee isin wajjin dubbachuu koofi. Egaa gara kootti yeroo hin deebi'u bara guyyaa yeroo biyyan itti dhaladhe mandii mana sibuu keessaa gomboolamii bakka jedhamu armeen koo Warqinash Habraay Hoomaa jedhamti. Abbaan koo Dhufeeraa Soobir Kumbii jedhama. Achi keessatti akkaataan itti ani obboloota dhiiraaf obboloota durbaa hedduun qaba. Maatii abbaan koo fi ijoollee 9 qabu. Isaan sana keessaati ani ishee gidduuti. Abbayyiin keenya nuti ijoollummaadhaan nurraa mana hidhaa seenanii. Akkuma abbayyiin keenya yeroo mana hidhaa seenanii haati keenya akkamittiin gara waldaatti maatiin koo akka dhufan sitti dubbachuu barbaada jalqaba yookaan immoo dhaggeeffattoota keenyaaf ibsuu barbaada. Eetu gara waldaa hin dhufiin fuulduraa armeen koo callisanii bataskaana warra dhaqaniidha. Isa waaqeffatu turanii booddee immoo atuma isaan jedhanii ijoolleen keenya baay'ee dhukkubsatan obbolaan koo kaanii dhukkubsatanii yeroo obbolaan koo dhukkubsatanii waan gaggabaabsinee irra deemna gatii ganda keenya naannoo mandiitti warri dhalatan hin beeku waan xuuxxuu waan jedhu tokkotu jira. Qurxaas hin jedhu xuuxxuus hin jedhu. Yeroo ijoolleen obbolaan koo kun baay'ee dhukkubsatanii harmeen koo ganda qurxaa kanaa deemti. Ishee bira deemanii isheen immoo maal jettiin harmee kootiin qaalluun warra keessanii baay'ee jabaadha. Gabbarsuun dhaga'u. Yoo nan gabbara jettee fi horii hedduu sirraa barbaada yoo qogawu barbaade immoo ijoollee kee fixuu danda'a. Kanaafi isaan hin gabbaruu dhiisiti lafumatti dhufte kana wanti tokko jira lafitti baqatan ijoollee kee kana fudhadhuutti isatti baqadhu jetteen. Maal inni jennaan gaarmee kutta akkamitti akka isheen jettee itti himta yeroo sana sammuu ijoollummaa gatiin qabuuf baay'ee hubadhee hin beeku. Warra gumus kana tokkosittiin jedha harmee keetiin.
dubartii warra gumus kanas akkasittiin jedha warra xuuxxuu sana toolemeetti naaf ofe. Annaan armeen keenyaa dhufteetu qaalluun ama warra keessanii gabarsuu hin danda'u jedhaniiti qophaa cheerchii dhaqaanuun jedhaniiru lafa cheerchii sakatamaa kana dhaqaa jedhaniiru ganama kaanee cheerchii kana deemnaadhaani obbolaan koo tokko bukaa nama sadii duumaaf jedhuun. Angafa koo nama sadii jechaadha duumaaf jedhu tokko micaa qotu suuf qotiti warri kaan immoo angafa qotu warri kaan lamaanii lubbuuma keessatti eegu gaarmeen koo mana qorichaa dhaqxe waan hundumee qaraqanii dadhabanii gaafa ijoolleen dhumuuf jiran achi deeman jechuudha. Warra gabbarsuu hin barbaanne akkasumatti nama gargaarantu jira dhaqi jetteen. Baay'ee nama dhibba. Isaan kunuun irraan barbaadanii dhaqxee waaqeffachuu duwwaa sirraa barbaadu achi dhaqi. Qaalluu garuu inni karaa qaalluu warra keessanii qaarruun warra abbaa ijoollee kana gabbarsuudhaan hin dandeessu baay'ee qaalluu amaadha kanaaf dhiisiiti deemi achi dhaqi jetteen. Inni sun immoo yeroo xixiqqoo waan tokkoon barbaadu kadhachuudhuma oduwwaa barbaada maleessaa dhiigan barbaadu horii sirraan barbaadu waan tokko illee barbaadu ijoolleen keemmoo achitti si fayyiti. Tola si fayyisaati jette. Yesuus kiristoos jechuu duwwaa wallaalte. Wallaalte malee sana batteetti teellaa hin naqanii re harmeen kee ijoollee kanaa fuudhanii siniin fuudhanii. Achi galanii qophaa'eedhanii ganumtii isaa guyyaa achi galan guyyee kam akka ta'e hin beeku yeroo sanaan ijoolleedha qophaa jedhanii hunda keenya sanbata ganama nu fuudhanii cheerchii deeman. Tole. Cheerchii kana yeroo dhaqanii obbolaa koo kana darabee teessisaa deemu harmeen koo. Dhuguma jedhanii ijoolleen achi dhannee galleennaan hundi isaanii hin fayyadu. Baay'ee nama dhiba galanni waaqayyoof haa ta'u. Cheerchii dhaqanii harmeen koo baayibilii beekaniin dubbisanii fidalan beekan harmeen koo garuu baayibilii bitaniitu baayibilii qabatanii deemu. Tole. Baayibilii kana qabatanii deemaniitu obboleettii koo sheena dura dhalatteenii. Baabilii kana bananiitu mee kana naa dubbisi mee jedhuun manattis yeroo rafanis mataa isaanii jala kaawwatanii rafu baabilii kana qabatanii immoo yaa waaqayyo na gargaara yaa waaqayyo ijoollee koo na gargaara yaa waaqayyo na eegi jedhanii waaqayyo isin kadhatu baabilii kana qabatanii hin beekan garuu waan tokko hin beekan. Maal akka ta'e isaan beeku akka ammaa kana namni jabaate baay'ee mana kee deddeemee babarsiisu hin jiru yeroo isaan hin barsiisu turanii garuu baay'ee hin jabaanne natti. Ta'e waan isaa hin beeku hin dhufu garuu baay'ee akka harmeen koo akka barbaaddu ittiin argan. Naan obboloonni koo hin fayyanii harmeen koos dhuguma itti heettamante obboloonni koos itti amananii achumaan waldaa isaanii dhaquu jalqabanii fayyinnis mana keenyaaf hin ta'e atuma kanaan jiru egaa kan isaan naqan makkaana yesuus yeroo sanaa immoo jabaa ta'uu dhiisuu haa ta'u mana keenya keessatti immoo itti awwallaalan haa ta'u hin beeku waansaa. Tuma kana ta'ee jiru tuma san kanatti amananii tuma waaqayyoo tamananii waaqayyoo kana hundaa isaaniif godhee jiru tuma kanaan jiranii sangaa tokko dudallaa keenya keessa jira sangaan kuni yeroo yerootti sangaa kana qorsa fudanii dhufan wiirtuun isaa kana hundi keenya bira dhaabbanna maal akka hojjennu immoo yaadadhu qorsa fudanii dhufanii sangaa kanarra walii gadi dugda isaa kanarras adda isaa kanarra saggoo isaa kanarra haxa'anii sangaan kuni dallaa keenya keessaati cheerchiin naqamaa immoo quba qabaadha. Hin jabaanne chaadha amantii kanatti sagalee waaqayyootti. Sangaan kun dallaa keessaati kormi isa awu jiraateennaan korma isa kana baasanii gurguru. Isa korma sanbataa jedhamu ta'uusaati. Korma sanbataa jedhama baay'ee jala laalu ani warri kootuma kanaan kormi sun dallaa keenya jiru isaanii hundu'anii obboleessi koos amma qabamee amma hin du'e waggaattis abbeen koos hin du'anii sana booddee ani tun kanaan jiran iyyuu immoo dhaqee waraanatti dabalame anis immoo ofii koo yeroo hin deeme isa dallaa makeetti dhiisee hin deeme. Baay'ee gaariidha mee isatti hin deebina. Attamitti gara bosonaa seentete immoo mee natti mee seenaa sana gabaabsiiti. Ama fiigooti gara bosonaa yeroo hin deeme baay'een harmee koo baay'een faamilii koo jaalladha keewumaa harmee koo baay'een jaalladha tuuni kutaa saddeettaffaa barachaa jiru harmeen koo dadhabdi yeroo isheen dadhabdu kutaa saddeettaffaa sana akkuma carraa ta'een darbe kutaa salgaffaa keessatti abbeen kootti dabalanii dadhabanii. Waggaa lamaan kutaa salgaffaatti kufee sana booddee dhiisee hin deeme jechaadha.
yeroo ni dhiisee deemu seenaa warra akkaataa tabbeen kofaa du'anii maal akkana sanatti yoo hin gaa carraa akkaataa sanatti du'anis akkaataa maaliif akka isaanii mana hidhaa maaliif akka isaan turanis yoo naqe dhiyaachuu dheerachuu danda'a jiraatti kuni yeroo biraa carraa yeroo biraa dubbachuu dandeenyas. Eessa kanaa fi akkasittiin mana barumsaa asuu isaa deemee achumarraan immoo qabamee gara dhaqee qabsootti dabalamee jechaadha karaa asuu isaadha. Achi yeroo sana qabsootti makam teessa booddee waan ture eegamee teellaa itti deebina. Meemma immoo gara obboloota keessan gaa korma sanbataa jedhamu sana hin gurguran jettee obbolooti kee. Egaa yeggoon deebi'ee dhufu natti meelgaa waan godhan amma isaanii gooftaa argatanii baay'ee jajjabaatanii yeroo an dhufu isaanoo waanuma hundaarra gaanaan wayii kos baay'ee gaddu turan hin duute jedhanii waggaa gara waggaa lamaaf baay'ee bu'aa turanii namni dhufee dhaabakkaa namni dhufee ittiinis jira sunis liqimfamuuf hin dandeenye. Obboleessi koo inni xiqqaanii. Sangaa kana baasee gabaatti baasee gurguree yeroo gaagooftaa fudhatanii akka wanti sun roongii ta'e yeroo baranii yeroo mana waaqayyoo keessatti jabaatanii sangaa sana erga gurguraniitu horii isaa hirmaatanii horii isaa fuudhanii ijoollee ofitti wayyaa bitee waan mana keessaa barbaachisu hunduma isaanii bitatanii sangaa sana mana dallaa kee balleessanii achaa duree sooramaa ture sana xaawatiitti manaa turan sana. Rakkinni irra ga'ee jira egaa sangaan kun gurgurame achirraa waan sangichi gurgurameef. Wanti irra ga'e hin jiru. Hin baranka akka wanti inni sangaan kun akka gatii hin qabne baran amma isaan gara waaqayyoo dhufanii. Waaqayyoo isaan haa eebbisu ijoollee mul'u wangeelii wajjin walitti dabalamanii baay'ee ijoollee mul'u wangeelii isaanis yeroo dhufu obboleessi koo Abbabeen tajaajila taabotteen tajaajiltu Dastaa Edwaa xiqqoodha malee hundi isaanii baay'ee jabaatanii dhagaama ta'anii eegan mana waaqayyoo keessatti yeroo dhufu isaan anaaf waan nama haaraadha. Anuma mataa koo yeroo dhufe isaanii hin dubbisu naa dubbisan malee baay'ee isaanii wayii gootuun taane wayii waaqayyoota isaaniitti dhagahamatu. Yeroon bosonaa dhufe isaan bira dhufe iyyuu jechaadha. Wayii koofis baay'ee fuula waaqayyoo dura dhaabbachaa turanii ani gaa hin beeku yeroo dhufu obboleessa koo wajjinis lafatti. Ani sirban jaalladhan ture yeroo sanaa yeroon sirba koo kaasita teebbii qabu yeroo san teebbii isaanii keessan kaasita koon kaa obboleessi koo jechaa obbolee akka abbabee inni immoo keessaa baaseetu inni na dhaggeeffachuu hin barbaadu anis isa dhaggeeffachuu hin barbaadu ani hin baddaniittu hin jedha isaan immoo situ lakkiyuun otoo hin badne ati iyyuu as dhuftaa naan jedhu baay'ee jabaatanii baay'ee wanne taanin eegan yeroo ani dhufu. Isaan waaqayyo baay'ee isaanitti dhimma bahee anaan iyyuu isaanuma keessa goreena gargaaraa turan garuu hin beeku malee. Rakkina guddaa keessaa maatiin kee akka isaan darban atillee rakkina guddaadhaan akka guddattee nutti himteetta isa booddee sangaa isa korma sanbataa jedhamee sooramaa ture sanaa gadi baasanii gurguranii mana waaqayyoo obboloota kee galanii isa booddee amantiitti jabaachuu isaanii nutti himte ati immoo. Bosona galtee hidhannoo guutuudhaa wajjin akkati woboo turte hin beekna. Miseensa woboo akkati turte yeroon isaa ga'utti deebitee dhufteetu obboloota kee argite. Garaagarummaa yeroo sana turee akkamitti akka isaan si simataniif ati immoo akkamitti akka laalte egaa kutaa sattaanutti nutti himta. Obboleettii koo margee kutaa tokkoffaa dhuga ba'insa kee kanaaf maqaa dhaggeeffattootaan guddiseen si galateeffadha. Ameen attis illee galatamu guddaan amiin. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya irratti akka eebbifamtan abdii qabna. Waa'ee sagantaa keenya gaaffii yookaan siyaada yoo qabaataniif karaa teessoo xalayaa keenya RWW@1381 Oslo Norway jedhaatii nu barreessa yookaanis karaa imeela keenya radio.wangeelaa@gmail.com jechuudhaan nu qunnama. Torbee sagantaa biraatiin hamma walitti deebinutti nagaa waaqayyootiin.